Kun raadiyoo sagalee Ameerikaati. Raadiyoon sagalee Ameerikaa wixataa qabee haga jimaataatti galgala keessaa sa'a lamaan walakkaa jalqabee haga sa'a sadiitti meetir baandii 19:25-31 irratti Waashingtan DC irraa kan dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Fagoof dhiyoodhaa raadiyoof intarneetiin kanneen sagantaa keenya hordofaa jirtan dhaggeeffattoota keenya jaallatamoo akka mooltan kibxata muddee 2 bara 2016 akka lakkoofsa Itoophiyaatti immoo muddee 3 bara 2009 keessummeessaan keessanirraa ani namoo daandiiti. Tokkummaa mootummootaatti ambaasaaddaritti yuunaayitid isteetsi samantaa paawar akka hidhamtoonni siyaasa biyyoota adda addaa keessaa hiikaman gaafataniiru kanneen keessaa tokko obbo Baqqalee Garbaati. Mataa oduu har'aati. Tam jirtu an jaallannee gammadaati. Kanneeniif kabiroodhaaf sagantaa keenya ga xumuraatti akka nu waliin turtan sin gaafanna dhaggeeffattoota keenya amma oduudhaaf gara jaallanneetti sin deebisa. Guyyaan mirga dhala namaa kan itti yaadatamee oolu muddeen 10 sanbata darbe jechuudha. Tokkummaan mootummootaatti ambaasaadarri yuunaayitid isteetsi samantaa paawar akka hidhamtoonni siyaasaa biyyoota adda addaa keessaa hiikaman ka gaafatu duulli free to be home jedhamu sadarkaa addunyaatti jalqabamuusaa beeksisanii jiran. Kanneen duulli kun akka hiikaman gaafate keessaa tokko Itoophiyaatti itti aanaa dura taa'aa koongireesa federaalawaa Oromoo obbo Baqqalee Garbaati. Gama biraatiin guyyaadhuma mirga dhala namaa kana ilaalchisuudhaan ambaasaadaronni biyyootii 9 mootummaan Itoophiyaa gaaffii fi mannaa mormitoonni biyyattii keessaa dhiyeeffataa jiran akka deebii kennu akka labsii yeroo hatattamaa kaafamu akkasumas gaaffii uummataa irratti dhiyaataa jiru akka kabajee hojiirra oolchuu waamicha dhiyeessaniiru oduu booda gabaasa qabna. Of wareegaan tokko dilbata kaleessaa Kaayiroo Masrii keessa jiru waldaa Ortodoksii Kooptik irratti haleellaa geessee yoo xiqqaate nama 25 ajjeesuusaa pireezidaantiin Masrii Abdel Fattah El-Sisi kaleessa beeksisanii jiru. El-Sisiin akka jedhanitti balaa dhoo'insaa kana waliin walqabatee dhiira 3 fi dubartiin tokko aangoonni hidhanii jiran. Kanas ka dubbatan awwaalcha sirnaawaa sadarkaa mootummaatti gaggeeffame irratti ture. Balaa kanaaf itti gaafatama akka fudhate hin jiru. Oduu gabaasaan raadiyoo sagalee Ameerikaa achi ture akka jedhutti balaan dhoo'insaa kun kan dhaqqabe dilbata kaleessaa ganama yeroo sirni kadhannaa gaggeeffamutti ture. Namoonni harka caalaan naannaa sana turan dubartoota kanneen lubbuun isaanii darbeef yaadachuuf jecha guyyaan 3 guyyaa gaddaa akka ta'u pireezidaantiin biyyattii labsaniiru. Sudaan kibbaa keessatti qaala'uu jireenyaa uummata biyyattii kufaatii dinagdee mudatee fi walwaraansa biyyattii keessaa akka yaadatu gochaa jira. Lafa gabaa Nyaakurno jedhamu kan Juubaa keessatti uummanni waa bitatee gargaaramuuf gatiinsa guddaa kan itti ta'ee rakkataa jiru ta'uu dubbata. Lafa gabaa kana keessatti foon gurguruu irratti ka bobba'e Joosef Keemins daldalli haala gaariin hin jiru namoonni akka durii waa bitachuu hin dandeenye jedha ganaaf jecha maallaqa ga'aa argataa akka hin jirre dubbata. Sudaan kibbaa erga baatii muddee bara 2013 kaasee walitti bu'iinsa keessa waan jirtuuf beelaa fi jireenyi qaala'uun hamaan uummata mudachuunsaa hin yaadatama. Gaanaan baatii dhufuu pireezidaantii haaraa argachuuf jirti. Kunis Naanaa Akufo-Addo torban darbe filannoo gaggeeffameen eeganjifatanii booda ta'uusaati. Pireezidaantii haaraa kun jireenya isaanii guutuu siyaasa biyyattii keessa ka turan ta'uu gabaasaa Firaansiiskaa Foo'ensantu ibsa namoota dubbisa. Naanaa Akufo-Addo dinagdee Gaanaa rakkoo keessa gale deebisanii bayyanachiisuudhaan waadaa seenanii duula filannoo geggeessaniin dorgommii pireezidaantummaa injifatan. Biyyattiin oomisha zayita boba'aa qabaatteeyyuu liqaan itti heddummaachaa deemu malaammaltummaaf hojii dhabinsi biyyattii keessatti baay'achuurraa wallaansoo hamaa keessa galtee jirti. Akkana jedhan ka pireezidaantummaaf filataman Naanaa Akufo-Addo. We have to recognize one thing. If we do not make a focused, systematic effort wanna tokkoof ilaalcha kennuu qabna. Yoo xiyyeeffannaa itti kenninee
haala dinagdee keenyaa jijjiiruudhaaf malaan hin hojjennu ta'e dinagdee qabeenyaa uummataa oomishuu irratti kan qabeenyaa uumamaa oomishuu irratti hundaa'e kanarraa gara dinagdee oomisha industirii dabalateetti hin jijjiirru yoo ta'e rakkoo hiyyummaa biyya keenya keessaa furuu hin dandeenyu. Galii olaanaa argachuudhaaf hawwii qabnus guuttachuu hin dandeenyu. Kanarratti cichaan hojjechuu qabnaa jedhanii jiru. Gama biraatiin immoo filannoo pirezidaantummaa injifachuun Naanaa Akufo-Adoo galma isaanii waan bakkaan ga'eef fakkaata. Gaanaa koloneeffannaa Biriteen irraa bilisoomsuudhaaf lola geggeessametti maatii hirmaateerraa dhalatan Akufo-Adoo namoota ja'an guguddoo jedhaman kanneen akka abboota Gaanaa hundeessanitti ilaalaman keessaa 3 firoota isaaniiti. Abbaan isaanii jalqaba bara 1970 keessa pirezidaantii Gaanaa turan. Akufo-Adoo biyya Biriteen keessatti seera baratanii bara 1975 gurmuu abboota seeraa Gaanaa kanneen rifereendamii mootummaa waraanaa paartii tokkichaatti bulchuu barbaadu hundeessuuf geggeessame morman keessaa tokko turani. Bara 1995 immoo paartii haaraa amma ittiin dorgoman kan New Patriotic Party jedhamu nama sadarkaa biyyoolessaatti adda durummaan geggeessan keessaa tokko. Akufo-Adoo ammaan dura si'a 3 miseensa paarlaamaa biyyattii turan. Bara 2012 immoo filannoo pirezidaantummaa geggeessametti kaadhimamanii dorgomanii turan. Garuu Joon Mahama kan marsaa tokkoof pirezidaantii ta'anii amma isaanumaan injifatamanii turan. Pirezidaantiin Gaambiyaa akka turan Yaayaa Jaame filannoo muddee tokko gaggeeffameen injifatamuu isaanii tole jedhanii fudhachuu isaanii ega beeksisanii booda jimaata darbe yaada ofii jijjiiruun aangoo gadhiisu jechuun isaanii ibsamee jira. Sababaan kennames deemsa filannoo gaggeeffame keessa dogoggora fudhachuuf nama rakkisuutu aangoonni filannoo argan jedhu. Pirezidaantichi aangoo irraa akka bu'an gaafachuuf jecha hoogganoonni biyyoota Afrikaa gama dhiyaa har'a gara Gaambiyaatti malaa jiru. Oduu Afrikaa dhiyaarraa har'a dhaga'ame akka jedhutti pirezidaantiin Laayibeeriyaa Alan Johnson Sirleef jila kana kan hoogganan yoo ta'u pirezidaantichi bayii filannoo labsame akka simatan gochuuf ta'uun ibsameera. Dhaabbati oduu Ajaans Firaans Pirees maddeen ministirii haajaa alaa Senegaal maqaa dha'uudhaan akka gabaasetti jilli malu kun pirezidaantii Naayijeeriyaa hoogganaa Seraaliyooniif kan aangoo gadhiisaa jiran pirezidaantii Gaanaa kan of keessaa qabu ta'uun beekameera. Oduu Ameerikaatti yoo deebinu filannoo pirezidaantummaa Yuunaayitid Isteets keessatti gaggeeffameen Doonaald Tiraamp akka injifatan gochuuf Raashiyaatu gidduu seene jechuudhaan dhaabbatitti kan nagaa waaltaa Yuunaayitid Isteets yookaan CIA'n kan beeksise Tiraamp qeeqanii jiru. Tiraamp gaaffii kaasaniinis kun maaliif baatii darbe sagaleen ituu hin kennamin dursee hin dubbatamne jedhan. Tiraamp Tiwiitar irratti yaada barreessaniin filannoo gaggeeffameen Hilarii Kilintantu utuu injifate ta'e Riippaabilikaanonni Raashaa fi CIA'tu shire jedhu turanii jedhaniiru. Kanneen kompiitaraan gargaaramuun seeraan ala sagalee uummataa waliin dhahan jedhaman ituu gocha kana hojjetaniin qabaman taanaan eenyummaa isaanii beekuunis rakkisaadha jedhaniiru. Oduun keenya kanuma. Kan dhagaa jirtan as Waashingtan DC irraa kan dabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Guyyaa mirga dhala namaa sanbata dabre yookaan immoo mudde 10 addunyaa irratti yaadatamee oole ilaalchisuudhaan tokkummaa mootummootaatti ambaasaaddaritti Yuunaayitid Isteets Samaantaa Paawer akka hidhamtoonni siyaasaa biyyoota adda addaa keessaa hiikaman kan gaafatu duulli Free to be Home jedhamu sadarkaa addunyaatti jalqabamuusaa beeksisanii jiran. Kanneen duulli kun akka hiikaman gaafate keessaa tokko Itiyoophiyaarraa ittaanaa durataa Koongireesa Federaalaa Oromoo obbo Baqqalee Garbaati. Gama biraatiin immoo guyyaadhuma mirga dhala namaa addunyaa kana ilaalchisuudhaan ambaasaaddoroonni biyyoota addunyaa 9 mootummaan Itiyoophiyaa gaaffii fi mannaa mormitoonni biyyattii keessaa dhiyeeffataa jiraniif akka deebii kennu akkasumas immoo akka labsiin yeroo hatattamaa kaasamu gaaffii uummatarraa dhiyaataa jiru akka kabajee hojiirra oolchu waamicha dhiyeessanii jiran. Balleensa gabaasaa kanaatiif tujube. Tokkummaa mootummootaatti ambaasaaddara Yuunaayitid Isteets kan ta'an Samaantaa Paawer innaa ayyaana waggaa maatiin Ameerikaa walga'anii ayyaaneffatan kanatti kanneen ayyaana waggaa maatii waliin kabajuu dhaban, kanneen ayyaana dhaloota ijoollee ofii kabajuu dhaban, haadha, obboleessa, hiriyoota yookaan holloota keenya
mootummaan sagalee isaanii ukkaamsee hidhaatti darbe yaadannaa jedhan. Around the world, families are torn apart by politically motivated detention. Unjust imprisonment of individuals on the basis of their beliefs. Naannoo addunyaatti maatiin sababaa hidhaa kaka'umsa siyaasaan addaan faca'e, namoonni haqaan ala sababaa amantii, ilaalcha siyaasaaf yaada ofii ibsuun dhorkamuu hin qaban. Maatiin hidhamtootaaf ergaa nuti qabnu nuti isin hin irraanfanne, hanga kanneen haqi jal'atee hidhaatti darbaman hiikamanitti sagalee keessan dhageessisuu itti fufnaa jedhan. Baatiiwwan ayyaana waggaa kana keessa mootummaan Yuunaayitid Isteets dhimma hidhamtoota naannoo addunyaatti haqi isaanii jal'ateef maatii isaanii dhiisanii hidhaa keessa jiranii ilaalchatti kenneera. Itti fufuudhaanis ambaasaaddariittiin kun seenaan namoota kanaa rakkoo maatiiwwan hidhamtoonni siyaasaa keessa jiran cimaa ta'e mul'isaa jedhan. Maatiiwwan isaanii jaallatan waliin yeroo dabarsuun irra ture hidhaa keessatti dabarsaa jiru jedhaniiru. Yeroo guyyaan mirga namaa addunyaa kabajamu kanatti mootummoonni martinuu hidhamtoota siyaasaa kana mana ofiitti akka deebi'an akka gadhiisan gaafannaa jedhan. Kanneen kunis obbo Baqqalaa Garbaa Itoophiyaarraa, Ilgaar Naamsoof Azerbijaanirraa, Olee Sensoof Yukireenirraa, Kaaliil Maatuuk Siiriyaarraa, Leopoolo Loopeez Venezuweelaarraa, Naarges Mohammadii Iraanirraa, Ihaam Tooyitii Chaayinaarraa, Juuliyoo Alfreedoo Fereer Tamaa Kiyubaarraa, Omar Mohammad Alii Masriif Faantaa Jawaar Gaambiyaarraati. Gama biraan immoo kanneen mirgi namaa akka kabajamu gaafatan ambaasaaddoroonni Biriteen, Awustiraaliyaa, Kaanadaa, Deenmaark, Niwuziilaand, Swiidinii fi Cheek Rippaabilik, Jarmaniif ambaasaadarri Ameerikaa kan Itoophiyaa akka jedhanitti biyyi keenya addunyaa gara oliitii hanga gadiitti galaana, gaarreeniif bosonaan addaan qoodamee walirraa fagaatee argama. Kan walitti nu fidu garuu seera sadarkaa addunyaa kan mirga namaa jechoota 1778 of keessaa qabu qabnaa jedhan. Muddee 10 guyyaan mirga namaa addunyaa yeroo kabajametti biyyoonni 48 kanneen armaan olitti tuqaman dabalatee erga waraana addunyaa lammataa booda mirgawwan dhalli namaa martinuu qabaachuu qabu irratti walii galan. Kanneen nyaata ga'aa, huccuu, mana jireenyaa, kunuunsa fayyaaf barnoota argataa jiran mirgawwan kun hangi tokko kabajameeraa fi bakka hiyyummaan hammaate mootummaan Itoophiyaa michoota isaa waliin ta'uudhaan rakkoo kana hundeedhaa dhabamsiisee kabajaa namni martinuu qabu mirkaneessuuf waadaa seene. Waggoota 68 erga seerri sun labsamee qabee addaddummaa keenyaaf kabajaa qabaachuudhaan jechoota seera sanarra taa'anii jiran 1778 kan heera Itoophiyaa bara 1995 deeggarame hojiitti akka hiikamu yaalaa turre. Adeemsi kun itti fufe mormiin kutaalee Itoophiyaa hanga tokko keessatti uumame labsiin yeroo hatattamaa akka labsamuuf sababaa ta'e. Kunis mootummaan lammiiwwan isaaf hojjechuuf Haacaaluu Hundeessaa walleessaa kanaaf guddaan galatoomsadha. Dhaggeeffattoota keenya kun raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Qophii ispoortii. Qophii ispoortii har'aa keessatti dorgommii maaraatoonii as Ameerikaa kutaa Hawaayii keessatti geggeessame, dorgommii kubbaa miillaaf oduu ispoortii adda addaa qabatee jira. Soraan gara saattan sin dabarsa.
Atileet Fayyisaa Leellisaa ji'a hedduun duubatti kalee fiigichatti deebi'ee Hawaayii Honolulu dorgome. Kalee humna waraana Ameerikaa gugurdoo lamatti kubbaa waliin taphatee waancaa gugurdoollee fudhatan. Biyyi 78 jalqabe goolii 200 olitti gale namkum hedduutti kumkurnyi hedduutti baay'eetiin daawwata. Shaampiyoon liigi dorgommii kubbaa miilaa waldaan Awurooppaa qopheessu hedduu jalqabe amma 16 qofatti wal taphe. Taphataa kubbaa miilaa addunyaan beekamaan sila baraana badhaas guddaa argachuu malee jettaniiti san faarsitan eenyu gaazexeessootii ispoortii addunyaa tan irratti yaada tokko irratti yoo wal ga'uu jiran ansora halakeetiituun matoota oduu ispoortii har'aati. Ji'torbaan dura jalqabanii kilabii 78 jalqabe marroo 98 taphatanii goolii 280tti gale dorgommii shaampiyoon liig ammaan tan kilaboota 16 qofatti wal taphe. Shaampiyoon liig dorgommii barana waldaan kubbaa miilaa Ameerikaa miti Awurooppaa qopheessu tapar kana Ji'torbaan dura jalqabanii agammaatti goolii 278tti gale akkuma jenne ammaan tana torban shaneessoo keessi jedhan Arsenaalii fi Baayer Muunik, Man City fi Monaco, Leicester City fi Sevillatti walitti mare. Arsenaal ganna dabre Baayer Muunik 2-2 biyyaaf biyyee isii irratti moote. Muunik hidhatte ammoo 5-1 faanii galte. Boolon Diyoor wal dorgommii taphattoota kubbaa miilaa bebeekamoo addunyaa keessa wal dorgomsiisanii kubbaa warqee itti badhaasan ammaanta Liyoon Meesiitiif Kiristiyaan Roonaaldootti irratti wal dorgomuu jira. Meesiin qaraayyuu marroo 5 badhaasa akkana kan moo'e Roonaaldoon ammoo marroo 2 moo'e. Taphattooti hedduulleen keessum jiran tana keessa tokko taphataa Leicester City fa'a. Badhaas kana baarullee Faransaay tokkottu taphattoota kubbaa miilaa addunyaa jajjaboo jedheetiin wal dorgomsiisa. Taphattoota wal dorgomuu jiran keessaa ka Leicester City Jaamii Verdi Riyaad Mahrez faalleen keessum jiran. Abbamoo dhiyootti beekuu danda'anii dorgommii gaazexeessootii ispoortii addunyaa gabaasan 173 wal dorgomsiisan. Afrikaalleen taphattoota kubbaa miilaa bebeekamoo jetteetiin ijoollee isii biyyi keessaaf biyya ala jiran wal dorgomsiifachuu jirte. Dorgommii tana BBC jalqabe Pierre Emerick, Andre Ayew, Riyaad Mahrez, Sadio Mane yookaan Yaayyaa Tuuree faalleen keessa jiranii Abbamoo ammatti beekuu dandeenye. Jara kan ammaan tarkaa wal dorgomsiisuu jiranii addunyaalleen itti dabalamte wal dorgomsiisuu jiranii Riyaad Mahrez fi Sadio Manetti wal tafuun oolanii jedhaniitiin eeguu jiran humtaateef arda beeksisan. Warra wal dorgomii jiru keessaa tokko taphataa kubbaa miilaa biyya Gaanaa kilabii Bors Darmant keessa taphatu Abumaay Tangafaa innillee marroo 4 dorgommii akkan tanaaf dhiyaate. Taphataa West Hamii fi kilabii Gaanaa keessi jiru Andre Ayolleen warra marroo 4 dorgommii akkanaatiif dhiyaate keessa tokko. Guyyaa dheengaddaa humna waraana Ameerikaa gugurdoo lamatti kubbaa miilaa waliin taphate. Waraan lafoo Ameerikaatii fi waraana humni galaana Ameerikaati. Army versus Navy. Waraanni lafoo Ameerikaa goolii 21 galfate waraan galaana Ameerikaa 17 galfate akka jarii jedhuunitti dhahee bisaan keessa buufate. Dorgommii tan eegee wal dorgommii ispoortii kolleejjii fi yuunivarsiitii Ameerikaa dhumatteen duubatti mudde keessa waliin taphatan yoo hedduu. Adootan jennu waraanni humna waraana Ameerikaa ganna 240 jalqabee waraana hujiirri jiru 322 qaba. Waraana bakka bu'uuf eegatu ammoo 1,820 lafa eegata. Doonii waraana 430 qaba. Xiyyaarri waraanaa ammoo 3,700 qaba. Humniti lafa Ameerikaa ammoo miseensi waraanaa 1,000,000 ol qabani. Doonii waraanaa ammoo 3,500 caal qaban. Dorgommii kubbaa miilaa dabarra. Dorgommii kubbaa miilaa EPL eegii jalqabanii 13 keessi jiranii kaleef guyyaa dheengadda qof goolii 36 gale. Akkuma kanaan Leicester City Manchester City 4-2 irra galchiti. Swansea Sunderland ammoo 3-2 gangalfatte. Arsenal Hull City fi Crystal 3-3 gargari bahanii akkana jecha gooliin 39 galte. Dorgommiin English Premier League kun dorgommii addunyaan waan hedduun baateetiin daawwattu ammaan ammoo atileetiksii dabarra Honolulu magaalaa Ameerikaa Hawaayitti kaleen kumkurnyi hedduutti kiiloomeetirii 43 irratti wal dorgomuuf karaatti baafate. Dorgommii Hawaayii tunin 44. Dorgommii tan dhiiraaf dhalaalleen keenyaatti immoo dhiiraan Laawurens Cheerootti sa'aatii 2 daqiiqaa 9 fi sekoondii 39 moote.
dhalaan atileetii keenya beekamtuu Bridge Kossettitti sa'aatii 2:31 sekondii 11tti atileetiin Ameerikaa Singaaporii dorgomu Lindsey Sherifilleen itti aanteetiin lammeessu. Itoophiyaa keessa immoo Dirribee Roobaa Olompikii baraanaa irratti madaaliyaa meetii argateetti sadeessoo ta'e atileet Fayyisaa Leellisaa hedduun duubatti dorgommiitti deebi'e ammoo afreessoo ba'e. Hawaasi godina Ameerikaa keessa hawaayin jechuun hawaas godinoota Ameerikaa 50 keessaa tokko dorgommii akkanaa tan marroo hedduu qopheessuun beekamtii qophiin ispoortii taarratanum ansora haala keeti gamkiyyaa nagayaan bulla. Kalama sadi afuri karaa dheeraa miila muuri. Kalama sadi afuri maaraatoonii kattaa muuri. Kalama sadi afuri mirga goorii biitaa goori. Daamaa'iif ho'isaa sossoohaa sheffisaa. Jimnaastik jabeessaa irree keessan cimsaa. Dhaggeeffattoota keenya lakkoofsi telefoona keenyaa utuu gatiin baasiin bilbiltanii dhaamsarra kaa'uu dandeessan 222-255-9942 nuuf bilbila. Ameerikaaf uummata ishee. kutaa mizuurii magaalaa Ferguson keessatti dargaggeessa Ameerikaa hidda dhalata Afrikaa Michael Brown poolisiin ajjeesamuu isaatiin hookkarri magaalattii keessatti eegale waggaa 2 guutee jira. Kutaa poolisii kan magaalaa Ferguson keessatti ammallee jijjiiramni geggeessamaa jira. Chris Smikins gabaasee tujubeetu dhiyeessa. Michael Brown dhukaasa poolisiin erga du'ee booda qorannaan geggeessame loogii sanyiif shaakala farra heera Ameerikaa kutaa poolisii magaalattiif caasaa murtii haqaa keessaa ifa baase. Magaalattiinis hoogganaa poolisii haaraa argattee jirti. Hoogganaa haaraan Ferguson Delrish Moss kutaa poolisii jeeqamaan guutame kan jijjiiruuf yaalaa jiran. No justice, no peace. The biggest challenge right now is not really about the Department of Justice mandate. Rakkoo guddaan yeroo ammaa dhugumaatti waa'ee caasaa murtii haqaa miti. Akkan yaadutti rakkoonni guddaan amma jiru hanqina aangawoota poolisii qabaachuutii jedhan. Michael Brown'itti erga dhukaafamee ajjeefamee bara 2014 keessa jeeqamsi ittaanu geggeessameen booda kutaan poolisii poolisoota hedduutu duraa du'ee jedhan. Caasaan murtii haqaas jiraattota gurraachotaa irratti loogiin sanyii geggeessamuu isaa adda baafatan. Itti dabaluudhaanis baay'ina lakkoofsa uummata magaalattii 3 irraa harki 2 gurraachota ta'anis lammiiwwan Ameerikaa hidda dhalataa Afrikaa kun balleessaa tiraafikii maraaf gaafatamanii hidhaaf saaxilaman isaan ta'uu ifa baase. When I hear a story of a police officer mistreating someone or a police officer ennaa ani aangawaan poolisii nama tokko dararuu dhaga'u yookaan ogumisaa kan eeyyamuun ala hojjetu kun waan kanaan dura ture mul'isa. Kanaaf sanarratti dammaqinaan hojjennaa jedhan. Moos bara 2016 keessa kutaa poolisii Ferguson hoogganuuf ennaa filataman gadamoojjii aangawaa poolisii Maayaamii ta'anii tajaajila waggoota 32 booda soorata ba'uuf qophaa'aa turan. Bara 1980 ennaa poolisii Maayaamiif hawaasa gurraachotaa gidduutti walitti bu'iinsi ka'e Moos dargaggeessa turan. Muuxannoo isaan yeroo sana argatan yaada isaanii jijjiiruudhaan attamiin dhaaboliin jeeqaman waliin akka hojjetan isaan barsiise. I will prosecute officers who do things illegal. Aangawoota poolisii hojii seeraan ala hojjetan nan himadha. Poolisii hojii itti waamame kabajaa dhorkate hojiirraan ari'a. Ergaan kun hanga tokko bira ni ga'a jedheen yaadaa jedhan. Jeequmsi Fergusonitti ka'e guutummaa biyyattii keessatti poolisii irratti mormii kakaase. Hoogganaan poolisii Ferguson Moos akka jedhanitti haala sana jijjiiruu fedha. Basically, having people understand that the police are here to help you and making sure that the police officers understand that you're there to help. Dursee uummati hojiin poolisii si gargaaruuf ta'uu akka hubattu gochuuf aangawoonni poolisiis akka ati isaan gargaartu mirkaneeffachuu qabu. Kun egaa ogummi an jaalladhu kun fudhatama akka argatu gochuuf baay'ee barbaachisaadha jedhan. Hoogganaan kutaa poolisii Ferguson Delrish Moss ennaa kutaa poolisii waggoota hedduuf qeeqirratti dhiyaate keessatti jijjiiramni geggeeffamaa jiru kanatti poolisii itti dabalaa mindeessuuf waaltaa sana cimsuu irratti kan hojjetan ta'uu beeksisan. Qophiin Ameerikaaf uummata ishee kanarraa kanuma torban qophii biraan hanga walitti deebinutti nagaatti.